ஹியர் தே சோனா கபனன் ஜெனோ ரோமியோ ஈ கால பேதியா வியா பாக் ஹியர் நீ அபாமலேண்டல தோ யங்க பாக் நவோ சேவ்து ஒன்னேதியா திருதியா அனா ஃபேஸ் ஆன் ஹியர் யா இல்மான ti gade che rompia giruta na mannanu ne na minna saver tuta na saver tuta na na ga unga promna adigra tatua makale omjenne uga sangida surada vajenne enya jijigani enya jijiganu se na mangoranne original jan dubartini amatuma lama lamatti filmata godatti amata lammeisan khoreen amata barakuma lama fi kudaja filmte amata khana march sodomi fi takatti tumuratti waye filmata lalchiseti teiso tanagona ega jaraman barakuma lama fi kudadra jalqamneti amata saddete sa saati amantana dubartina ka dubartuma dunyatitis ka dubartitis jaramte ka oromumatitis jaramne jina ka dubartitis jaramne jira wanninani damu fi khaysa hute son tunita soddemi takka hirmanan dubartida qabso oromo khaysatti mal fakkatti marinis tunis nijirti akamitti qabso tana bira humnanis yadanis horinis dabanna qabso tanaf dubartini duida lafeti wanja mejru nu qofamti khaje adunya tu jejra akasmati dubartini firran fachun qabdu akalafe duida qabso tanatane akamittintis qabso tanarra qoda furachu dendenya ka hawani akka ilman oromo takatti tanaafi ga hirmaannaan dubartii maal fakkaatti jennee tana walirratti wal mari'achuu deemna akkamitti qabsoo deeggarraa horiidhaaniisi yaadaaniisi waanuma hundaan waan qabsoo namarraa barbaaddu hundaa'u bira dhaabbachuu qabnanneeti waan kana bu'uura lafa kaayyannee yoo rabbi baatii tana soddomii fi takkatti irratti wal mari'achuu deemna hawaasa dubartiin oromoo durumarraa huu qaroodha. natti fakkaatu dubartiin oromoo ka hin jaaramin addunyaa gubbatti amma faa keessaahu bara sadeen dabre kana dubartiin oromoo hedduu jaaramaa jirti waan isin hin qabne kan nuti qabnu silaa dhimmi keenya oromoo hundinuu gos takka wanni nuti walirraa barachuu dandeenyu dubartiin oromoo maal tinnisti qabsoo tanaaf tinnisni yaadaa ka horii akkuma duraan jeessanitti akka goonuufiin tanaafiin galee. Dikkitti wal geenyu 94 kana hard drive wajjira mana hawaasa oromoo ka magaalaa torontooti guyyaan guyyaa 31 zaanzaashanitti asrii irraa kottaa qooda fudhadhaadhaa namni oromoo tahee hawwanni oromoo nagalcha jahu keessaahu yeroo ammaan tanaatitti haleerra arra boruu sabni keenya nu barbaada. ilmaan keenya nu barbaadanii qabsoon tun illeen dubartoota barbaaddi qottaati irraa qooda fudhadhaadhaa hirmaa ala teenyee ifi daddabanii rabbiin sakkabanii dubartiin keessa hin jirtu yeroo hunda ja'ama dubartiin qabsoo keessa hin jirtu waan takka keessa hin jirtu namni akka oromootitti nama mirga isaa harkateetitu obboleeyyan isaatiif dubartootaatiif mirga eegaa akka walootitti mirga keenya haa barbaannu akka dubartittis mirga keenyaa haa falminuun jaanan hawaasa oromoo magaalaa biyya hunda jiruuf tanaan jaan.